Kaleessa gatiin kee barattee aalima turte. Barattee of qofaaf hin baratteen teenye, ulamaa gurguddaa oomishte. Qixxee diin kanaa namni ummata Muhammadii hambise dubartiidha, Aayishaa. Hadiisa sadarkaa sadaffa irratti Aayisha irraa ummata Muhammadii ka baase, ka hambise, Ummu Axiyyat al-Ansaariidha. Kitaaba meeqaatama haffasdee abbaa warraa ka aalima goote, jaartii mucattii Imaamu Maalik. Ka yoo darasaan dhuftee sheekarratti qaraatu, isiin immoo gurfaa yookiin kutaa itti aanu san keessa teessi balbala cufattee. Wayta darasaan asii kitaaba dogongortu balbala dhodhoyti. Balbala gawu gawu gooti. Achumaan sheeyni of duuba deebi'i jedhaan. Hin beeka akka isiin haffasdee qomaa qabdu. Muwaxxaa Ibnu Maalik. Haffasdee qomaa qabdi. Har'a meeqa muuziqaa meeqatu qoma nu jira har'a muuziqaan meeqa. Ka xiqqoma yoo irraa tuqaniif itti guutu muuziqaa meeqa bara. Albama meeqa haffazee yaa'a. Gaafa gatiin kee, ulfinni kee kabaja guddaa keessa ture. Muwaxxaa Ibnu Maalik haffazde, Sahiha Bukaarii haffazde. Ibnu Sa'ad kitaaba isaa Xabaqaatul Kubraa keessatti dubartoota hadiisa Nabi Muhammad haffazan, muhaddithaat, dubartii 700 barreesse seenaa. Dubartii 700 kitaaba tokko qofa keessatti. Muuziqaa albama meeqatu qoma si jira har'a? Diraamaa fi musalsala meeqa fixxe har'a? Ofii arba'iina hin qaraane, Qur'aanni hin qara'amne. Waggaa 25, waggaa 30 Qur'aana qaraatee hin qaraane. Muuziqaan akkami sii haffazama wayita Qur'aanni Rabbi si didu? Si dide moo Qur'aana? Qur'aana si dide. Kaleessa gaafa gatiin kee beekumsaan guddaa ture, yuunivarsitii dhaabde jalqaba dhala namaatiif. Waggaa 1000 dura namni dhala namaatiif Ameerikaa, Awurooppaa, Awustiraaliyaa, biyyoota guddatan gamtooman barnootaan kutan jedhan kana dura namni yuunivarsitii dhaabe dubartiidha. Addunyaa dhala namaa kana keessatti. Maqaan isii Faaximaa, biyyi isiin itti dhaabde Magrib yookiin Morokoo. Faaximat al-Magribiyya namni jalqaba yuunivarsitii dhala namaatiif gadhaabee, jaami'aa mana barnootaa hunda of keessatti ammatu, barsiifamee namni keessaa eebbifamu, karaa saaqee dhala namaatiif sarara ta'ee, faana ta'ee addunyaa tanarraa dabre dubartii si ture gaafa gatiin kee beekumsaan ol ture. Namni jalqaba ogeettii fayyaa waraana keessatti, gaafa namni waraana keessatti qaamni madaahee kufu dhayxee qorsaa fi gorsaan yaalaa turte si turte. Rufayda, Rufayda al-Aslamiyya. Abbaa isii irraa dhaaltee barattee waraana hunda keessatti, bakka hunda keessatti isitu qorsaan deema, isitu ogeettiidha Madiinaa Nabi Muhammad keessa sallallahu alaihi wasallam. Gaafa barumsaan barattee dhala namaatiif qophoofte, gaafa barattee of qartee bor haadha namaa, haadha gootaa, haadha mootii, haadha ulamaa ta'uuf karoora baafattee turte san Ummu Shifaa'in turte. Shifaa. Ogeettiidha, isiillee seenaa keessa beekamti. Gaafa gatiin kee fagoo ture, gaafa hayyittii turte, dhiira oomishaa turte, haadha Muhammad al-Fatih ka mucaa ofii fuutee jogola gurguddaa ummata Qusxanxiniyyaa biyya Turkii subhii baaftee, mucaa xiqqaa daa'ima. Situ guddatee guyyaa tokko jogola kana cabsee toohida seensisa jettiin mucaadha. Gaafa inni waggaa 22 gahu, mucaa waggaa 22 nuusii miliyoona waraana hagas gahu sochoosee, Muhammad al-Fatih asgaru Faatihin biyya Qusxanxiniyaa Turkiyaa banee Islaamummaa keessatti naqee, Turkiyaa waggaa 700 ol biyya Islaamaa turte. Gaafa gatiin kee fagoo ture. Gaafa ulfinni kee mataa ummataarra ture. Gaafa har'a qophaahee, har'a oomishamee, har'a qaramee bor ilmaan narraa baatu, aalima haa taatu, ummataa fakkeenya haa taatu turte, ganama qophoofte. Harki baalagee sin tuqne, arrabni baalagee sin waraanne. Bakka sii gaditti hin argamne. Khadiija irraa fakkeenya taatee ummata Muhammad keessa jirta har'a, jaalattee jibbitee, fudhattee didde. Aisha irraa fakkeenya taatee ummata Muhammad keessa jirta har'a. Wayta warri viidiyoo tottolfatee of dhidhiqee Feesbuukaa fi Tiiktookii fi viidiyoo addunyaa irratti as bahe, moodeelli kee gaafa san ta'e, gaafa san kufte ati. Yoom akka isitti beekamtuu ta'a osoo hin taane, yoom akka isitti beektuu ta'aan dubartii duraanitti fakkeenya fudhatu sirra ture. Kanaaf gorsi, haasofni, qajeelfamni ulamaa'ni kennan guyyarraa nutti gadi dhangala'u dubbiitu ummata biroo baana moo, nutuu dhageeffataa hin jirre moo, da'waan bifa kanaan godhamu, ergaan kumaatamni ummataa dabru eessa seenaa jira? Dubartii dur garaan isii goota oomishu, har'allee garuu dubartiin gariin jirti, waakkachuufii miti. Jira, hin xiqqaate malee hin dhabamne. Haadha gootota Gazzaa, ijoollee Falasxiin oomishtu agartanii? Falasxiin hin beeytanii? Gazzaa quba qabdanii? Har'a gootota Israa'eliin mataa nyaattee Ameerikaa fuuldura dhaabbattee, ijoolleen dhiirri goototiin addunyaa tanarraa ummata Muhammadii, ummata sharafa, ummata 2 biliyeena, cirdii ummata Muhammad tiksite, haati san oomishte Gazzaa keessa jirti har'allee. Hin xiqqaatte malee faabrikaan isii har'allee gootota kennuun dhaabne dubartii garii. Warra boolla jalatti galee Gazzarraa isin buqqifna jennaan, nun buqqiftani, inumaa ardi isii jala tarra jedhanii, lafa jalatti goda kiiloomeetirii 700 qotanii achi jala galte, ijoollee baatii 9 ol aduu hin argin, nama 30,000 ol, 40,000 ol, baatii 9 ol aduun argin, goda jalatti Masjid al-Aqsaa tiksuuf haati san oomishte har'a addunyaarra hin jirti. Ijoollee 19 boombitti kennitee, haati boombiin Israa'el irratti kufee ashawaa fi biyyeedhaan walitti marqee, wayita isiin dhuftu harmi mataan daa'ima isii tokko achi jira, harki garana jira tokko. Alhamdulillah jette, hundi isii karaa ummata Muhammad irra naa wareegaman jette. Waliin har'a addunyaa tana gubbaa jirra. Isii akkas jettuu fi isii Tiktookiin gubbaa sirbitullee qabna lameenuu. Isii moodelli isii koosmootiksiin moodeelistii yoomuma anummaan koosmootiksii osoo bahara ta'ee jala yaa'ee jettee isin hawwituu fi isiin gootota akkasii san oomishtellee jirti har'a. Walumaan ardii tanarra jirra, nu baatte dacheentu walumaan. Haadha abbaa warraatii fi ijoollee torba gumaachitee Aljaziira irratti fidanii hin kolfite. Uummanni guutuun ni booya addunyaan, ati maa kolfitaa jedhanii. Jaartii Ismaa'il Haniyyaati. Rahmatullahi alayhi. Ati maa kolfita jedheen gaazexeessaan Aljaziiraa. Wanti abbaa warraa kiyya barbaaduu fi anilleen barbaadaa turre waan inni itti wareegame kana waan ta'eef jette. Shahiidummaa kana waan barbaadaa turreef, namni waan barbaadu gaafa argate akkamitti hin kolfine jette. Kayoo har'a tayfiin si ciniintu yookiin bubbee yookiin qorri wayii sitti bubbisu, akka waan qiyaamaan buuteetti mataan si dhukkubu. Gootota akkasii santu Gazzaa keessa jira har'allee. Haati akkasii hin dhaabne. Gaafa gatiin kee halaala nyaachuu, halaala dhuguu, halaala uffachuu ture, dubartii salafa duraanii yoo abbaa warraa balbala gadi bahu fiidee uffata isaatti rarraatee, "Yaa habiibii, ittaqillaha fiinaa, Rabbiin sodaadhu" jetti. Waan dalaytu, rizqii funaantee nu fiddu keessatti Rabbiin sodaadhu jetti. Nuti beela duniyaa obsuu hin dandeenya, garuu immoo ho'a jahannama obsuu hin dandeenyu, waan nama akka nu nyaachifne jettiin haati. Warroota Nabi Muhammadiin mataa ol qaban keessaa, sallallahu alayhi wasallam, ummata Ansaaraati. Ummanni Ansaaraa, ummanni akkas Nabi Muhammadiin jaalatee fi ummanni Nabi Muhammad akkas jaalatan duniyarra dabreen beeku. Jaalalli warri Ansaaraa, warri Madiinaa Nabi Muhammadii qaban sallallahu alayhi wa sallam, dhiiraa dubartiin isaanii gaafa lola Uhud Nabi Muhammad dhahamanii, ilkaan irraa cabee, fuulli isaanii kun muramee, sibiilli isaan mataa ittisuuf matatti godhatan cabee mataa keessa gad seenee, miilli bitaa isaanii dhahamee, dhiigni Nabi Muhammad irraa jige sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad du'an jechuun lallabni bahe. Sahaabaan Nabi Muhammadin dhabanii, Qureeshii argattee Nabi Muhammadin isaanii waraana keessa jiran. Nama afuriin baatanii dirree waraanaa irraa gara gaara Uhud ol baasan Nabi Muhammadin. Galgala lolli Badrii, lolli Uhud jedhamu deeme san, galgala bor lola Uhud jedhame, dubartii Madiinaa keessaa dubartii 12tu dahe jedhan. Nabi Muhammad dhahamanii dhageenyaan dubartiin 12 dhiiga keessaa kaatee dirree waraanaa dhufte jedhan, Nabi Muhammadiin dhaqqabuuf. Nabi Muhammadii wareegama ta'uuf dubartiin 12 galgala deessee Nabi Muhammad dhahamanii dhageenyaan dhufte. Warri Ansaaraa dhiiraa dubartiin isaaniillee Nabi Muhammadiin jaalatanii, gaafa fathii Makkaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka dhaqan, isaanii beeytii qulqulleessanii, zamzamaan dhiqanii, keessa dhaabatanii, raka'aa lama salaatanii, balbala Ka'baa sirreessanii, umraa godhaniiti bakka Safaa bira dhaabbatanii Rabbiin kadhatan Rasuulli. Warri Ansaaraa, ijoollee Madiinaa, xiqqo tabbatu jira bakka Safaa san Nabi Muhammadiin fuuldura gadi jiran. Walitti haasayan, waan Nabi Muhammad dhaga'aniin sehan jarri. Amma jara keenya waliin jedhan. Nuti warri Madiinaa Nabi Muhammadiin dhabne jedhan. Nabi Muhammad biyyi isaan jaalatanillee Makkaa tana, biyya isaaniitti Rabbi waggaa 10, waggaa 8 booda fide. Kana booda Nabi Muhammad Madiinatti hin deebi'anii, Madiinaan nu dukkanoofte jedhan. Rasuulli osumaa du'aa'ii kadhatan haasa'u isaanii dhagahan Rasuulli. Du'aa'ii geessanii waaman. Maal jettan reef, maal waliin haasoftan jennaan, yaa Rasuulallah, ati maatii keetiif biyya kee irraa dhalatte keessa dhalatte deebite, kana booda Madiinaan sirraa qullaa ta'uun ooltu jedhanii. Akkasii miti jedhan Rasuulli, ani Muhammadii jedhan. Ani nama waadaa isinii gale diiguu miti jedhan. Jiraadhullee jiruun tiyya isin keessa, du'ullee duuti tiyya isin keessa jedha Rasuulli Rabbi. Wayita isaan akkana jedhan warri Ansaaraa achi gara galanii imimmaan gad naqan. Hin turre booda Nabi Muhammadiin fudhatanii gara Madiinaa galan. Jaalalli isaan Nabi Muhammadiin jaalatan dubartii 12 gaafa dirree Uhud Nabi Muhammad dhahamanii dhageenyaan dhiiga keessaa kaatee dubartiin 12 dirree Uhudii dhuftee deebisan jedhan. Rasuulli Rabbii ni dhahaman malee hin duune jennaan dhagahanii. Dubartoonni dur, warri seenaa Islaamaa qara'ee hubatee, ani fakkeenyi kiyya bakki irraa barbaadamu, bakki itti Islaamummaan na barbaadu asi jedhee hubatee biratti wanni amma haasahamu kun gatii qaba. Warra waan haasahamu anaaf haasawamaa, ana ol fuudhuu fi gatii kiyya kakaleessaa naa deebisuuf jedhee fahamee hubatee, seenaa ofii hojjatee, seenaa bareedduu lafa kaa'ee, ashaaraa adii addunyaa tana hambisee deemu Rabbi isin haa taasisu. Abu Aswad Addu'alii rahmatullaahi alayhi warra taabi'ootaa keessaayyi, osoo Rasuulli hin ergamin dura dhalatee, garuu Rasuula Rabbiitii waliin agarre, sahaabaan taane. Eega Rasuulli duniyaarraa deeman booda Islaamummaa seenee taabi'oota ta'e. Sahaabaa dhaqqabe keessattuu saahiba Aliy ibn Abi Xaalib ture. Namni jalqaba fataa fi kasraa, dammaa, suknaan beektanimi, namni jalqaba afaan Arabiitti wantoota san itti godhe isa. Fataa kasraa, achi dura fataa kasraan qabu afaan Arabii. Abu Aswad Addu'aliidha fataa kasraa namni itti godhe. Abbaan nahwii, faa'ilaa fi maf'uulaa fi mansuubaa fi jaarraa fi majruura namni awwala kalaqee ummata Muhammad keessa hambise isa. Seeraa fi heera afaan lugaa, seer lugaa afaan Arabii jechuudha. Maqaan isaallee maqaa nama ajaa'ibu, maqaan isaa Zaalimi. Zaalim jedhanii maqaa isaa, takkaa nama maqaan isaa Zaalim dhageessanii. Zaalim bin Amriiti. Gaaf tokko ijoollee isaa walitti qabee, Yaa abnaa'ii, rabbaytukum sigaaran wa kibaaran wa qabla an tuuladu. Yaa ijoollee tiyya, wayta isin xixiqqoo isin guddise, erga isin guddattanillee isin guddise, ammoo osoo isin hin dhalatin durallee isin guddise jennaan, yaa abbaa keenya, erga nu dhalannee guddannee mul'anne nu guddisuu waan fakkaatu, garuu osoo nuti hin dhalatin dura akkamiin nu guddifte jennaan, dubartii keessaa haadha bor namni ittiin isin isin hin arrabsine filee laalee isinii fuudhe jedhe. Dubbii tana argitanii amma? Maaliif? Dubartii har'a akka taate akka feete taatu tana keessaa tarii Rabbi aalima baasuun mala. Gaafa aalimni isii keessaa bahe mul'atee ummata fuuldura mul'atee achi bahe, haadha kaleessa seenaa fokkattuu, seenaa xurooftuu ummata keessaa qabdu sana aalimni sun eessa fida? Eessa kaaha? Mataan isaan cabuu? Dubartiin mataan isii dalagu ilmaan egeree isiitiif jettee har'a seenaa ofii tiksiti. Jechi Abu Aswad Addu'aliin jedhe, dubartii keessaa laalee ta bor isin namni ittiin isin hin xiqqeessine, isin hin arrabsine laalee isinii fuudhuun osoo isin hin dhalatin dura isin guddisuudha jedheen. Haadha tahuun erga dhalanii daa'ima of cinatti siree irra ciibsanii irraan eegalu. Gaafa dhiira filachuu eegalte irraan eegalu haadha tahuun. Haadha tahuun gaafa haadhaaf abbaa keetii ilmoo taate. Gaafa haadhaaf abbaa keetii ilmoo sirnaa taate, gaafsan haadha taate ati. Waan ati haadhaaf abbaa keetii taate ilmaan sii taati. Waan ati haadhaaf abbaa kee goote ilmaan si gooti. Jazaan bulee hin turu. Yeroo ammaa akka dur jedhan, jazaan duraanii gaara Cilaaloo naannaha, ka ammaa sunsuma naannaha jedhan. Sunsumaayyuu miti, ka ammaa suma naannahaayyuu jazaan ammaa. Jazaan duraanii ilmaaniin deebi'a. Ka ammaa abbamaan deebi'a. Ganama nama kabaltee yoo baate galgal nama si kabala. Baabaani mu'ajjalaani uquubatuhumaa, ma'asiyaa lama keessaa, ma'asiyaa hedduu keessaa ma'asiyaan lamaa daftee deebiti jedhan duniyaa gubbaan Rasuulli. Tokko al-uquuq, haadhaaf abbatti jallatuudha. Rabbiin duniyaa gubbatti deebisa jedhan, ma'a maa yuddakharu lahu fil aakhirah, ibidda jahannam ka aakhira ol kaahame wajjiin duniyatti illeen deebi'a jedhan. Wayta abbaa keetitti mataa jabaattu, haadha keetiin mataa jabaattu, bor eeggadhu. Kanaaf haadha tahuun dura haadhaaf abbaa keetii ilmoo tahi, gaafsan siif ilmoo dhugaa si taati ilmaan ati argattu. Haadha tahuun haadhaaf abbaa ofiitii tahuurraa eegala. Lammaffaa, haadha seenaa qabdu tahuuf dhiira sirna qabu filachurraa eegala. Amantiin Islaamaa akkuma dhiirri dubartii filachuu mirga qabu, dubartiilleen dhiira filachuu mirga guutuu qabdi. Dirqiidhaan jaalala isiitiin ala heerumsiisuun faallaa Islaamummaati, faallaa namummaati, faallaa uumamaatillee. Irra hedduun bultiin dirqiin dubartiin dhiira kana sii ta'a jedhanii dirqiin itti rarraasan hedduun isaan kufe. Pirojektiin sun hedduun isaan diigame. Hin offolu, hin fashala malee. Wayita dhiira filattu isa makiinaa gaarii yaabbatu, dubartii dhiira qabeenya qabu hin filatin jechuun hin bara. Namni gaafa walitti dhufe birrii miti ka waliin jiraachisu, nama amala gaarii. Islaamummaadha, iimaana. Namni gaafa walitti dhufe hanqina adda addaa walirraa arga. Namni akka fageenya har'a wallaalee walirraa maraatu kanaa miti. Ka namni isiillee malaa'ikaa, inni illee asii malaa'ikaadha. Haga gaafa walitti dhufanitti yoo shayxaana tahanillee har'a malaa'ikaadha namni marti. Gaafa wal bira dhufan shayxaanummaan mul'atti. Gaafa san akhlaaqaan jiraata namni waliin. Bareedumni fuulaa jiruun bareechu. Nama amala bareedutu jiruu bareecha. Nama keessi bareedutu jiruu bareecha. Nama Rabbii wajjin jiru jiruu bareecha. Dhiira bakka ati hanqatte si guutu, dhiira bakka ati irraa hafte fuudhee si geessu, dhiira waan ati dhabde sii kennu, dhiira Nabi Muhammadii walis si fidu, dhiira Rabbii walis si hidhu, dhiira faaya Islaamummaa sitti uffisu filadhu. Gaafa kana haadha sirna qabu taata. Gaafa kanallee dhiira feete filattee haadhaaf abbaafillee tola ooltee barumsa yoon qabaannellee kuftuudhaati. Har'a yoon baratin heerumee baradhaan Diraamaadha. Piraankii beektu? Piraankii wal sobu. Wal fuunee barannaa kan jedhu sun piraankiidha. Hedduun isaa piraankii ta'e hafe. Wal fuunee wal qaraasifnaan suni piraankii biraa ta'e hafe. Yooma waan biraa wal qaraasise malee namni ba'ada wal fuudhe ima ilmii wal hin qaraasifne namni. Naadira takka takka jira naadir. Of sossobuu har'a yeroo qabdu sa'aatii kee filadhu, hiriyaa kee filadhu, sa'aatii kee qusadhu, guyyarraa mataa kee kana hadiifni rasuula rabbii si haa seenu. Guyyarraa aayaa wahii mataa kana si haa dabalamu. Guyyarraa waan amantii keetirraa hin beekne baradhu. Amantii qofallee miti. Saayinsii addunyaallee baradhu. Jireenyi gama lacheenuu ta Islaamaati waan taateef lachuu guduunfadhu. Har'allee si fayyaduu haa baatu. Har'allee barsiisuu haa baatu. Bor ilmaan kee homa qabdu kana xabbitaallee yoo qabaatte sanuma itti buufta ilmaan tee. Faaqidu shay'i laa yuuxiih. Namni muuziqaadhaan heerume, namni muuziqaa qoma guuttatee wal fuudhe, namni musalsalaa fi diraamaa wal fuudhe ilmaan akkamii oomisha? Leencii saree dhalaa? Sareen hoo? Leenca dhalti? Kam akka ofii gadi baasa namni kam akka ofii. Maal jedhan see warri saayikooloojii addunyaa tanarra barataan dadhabaan hin jiru jedhan barsiisaa dadhabaa malee. Maaliif jennaan isatu oomishe waan ta'eef namni nama akka ofii oomisha. Nama akka ofii gadi baasa. Kanaaf haadha borii ta'uuf har'a haadha sirnaa ta'uuf qophaa'uudha. Waan jinnee fi waan dubbanne ka fuula Rabbiitii baasaaf Rabbi nu haa taasisu. Waan dhageeffannee fi waan barannellee ka fuula Rabbiitiif hojjannu Rabbi nu haa taasisu. Deddeebisee Rabbi wal nu haa garsiisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Keebor Multimedia Production.